Achiin booda. Kaazaan baay'ee tokko hanqina jira beektaa irraa wal fixanii lama lama sadi sadi afur afur shan shan ja'a ja'a sagal sagal fuudhaaran. Amma kuma takka yaadina dhiira darzanaan finnaare 12 12 Isin darzana. darzanaan galchite habibti airpoortii argee dammoo babbareeda maashaallah. Zannaacochi. Wallahi zanni xaaluunatim namni biyyaa bar jijjiiramee jira. Zannaxanii malee akkasitti iyyuu malee. Hagara sagal kan dura sagal sagal jira habibti gisee airpoortii seen. Amma dubartiin uumamaa jira dubartiin dhufaa hin jirtu gara Dubaay kan amma. No, takkaa kan dubartii kun kootaa na dhaabbatu qoy baay'attee jirti. Saniifuu biiftuyyee maassaa baallabbi shanchi hawnaati yaaduu qabda. Suuraan sun gara wanti itti deebi'uu qaba sa. Doktar. Wayyima. Nagaadhaa? Hmm? Maal jetti? Bar nagaadhaa jedhe. Naga wallaa alhamdulillah akkamati. Laa ansin gaafanne jaarsa keessa gaafadhe. Sila isin jaarsa kiyya irraa hajaa maal qabdan jaarsa kiyya? Ni jiraatiin jedha bartii huqqataara moo gabbataara moo yaa'anii waanuma inni keessa jirtu gaafadhe nama lafeetti. Habiibti ila waan jedhe walaloo isaa keessatti. Eeshi. Yaa buddeena boqqolloo adii akka sabbataa namni shamarran arsii fuudhee otoo nyaatiin gabbataa jedhe. Hin calala. Gabbannaa. Gabbannaa ni mita walalees. Ima calalaqaatuma dhufa jedhi kaaka. Habiibti akka nama dhadhaa bassanii gubbaa itti gejjisanii fakkaata. Atiyyee dhufuu edaa haala naa mijeessa. Anamma እኔ ስታዩኝ ገና ከኢትዮጵያ ሰውን አምጥቼ የማሰነጥላቸው ይመስላቸዋል። ኧረ ሀኡዝ ኩኖ እሷ ጋር ሂዱ። እሷ ናት ሰውን የሚታመጣ። ወላሂ ላዚም ሲብረ ደቃ dhiirri ገና biyya arabaa dhaqoo eddannan dubbisina. ሰላም ለሰላምታ ራሱ ሰላም አትበሉ። Na bira koottaa isin lafee. ወላሂ ሲብረ ደቃ በቃ ቱሪ ኮቱሽ አለን። Garuu yoo isin isillee ilaaluu barbaaddanii bira isin keessaa rakkoo tokko hin qabu ijumaan si ilaalanii adeebi'an. Akka daa'ima dhee. Anamoo. Miti ilaalaa lafatii jenne si qoratan hundi si qoyimsoo kiyyaan callista. Namni haaromni nan dubbisina. Namni haarofti. Fatis ilaaluu barbaadu isin fidee isin laalchisa. በቃ waliin airpoortii irraa isin fuuna. Don't worry ብቻ karaa isiitiin koottaa. Waan Namni Itoophiyaa biyyaa dhuftanii hojii hojjachuu barbaaddan karaa intala magaala bareedduu kanaa deema. Ana biratti na fidadhu na fidi na fidi እኔ መንገዱን አላውቅም፣ እንዴት እንደሚመጣ አላውቅም። ሆ አነ ማፊ ማዕሉም በያቸው አንቺ በበዛኛው ቋንቋ መልሽላቸው። አይዋ أنا ما بعرف أنا بتكلم عربي. Keessaan na dubbisi. Jitu jitu raayyaa bareedu. Lakkoofsi kiyya profile kiyya jala jira. Mee Namoonni gara Dubaay dhufuu barbaadan shamarran gara keessatti waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hojii miti an kan dhufuu fi turistii barbaadeeti. Oo እሱማ ይመቸኛል። Eenyudha kun? Kaati waliin achitti yaasaat. Yeroo tokko tokko ariifachuun badaa beektee jira Suudi akkam nagaa. Turkii jirtaa? No, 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 no need, no need, no need. Ni lubbu dinkure. Wayya dinkure. Nama sadiillee hin geebin hin taphatamaa. Hin taphatama inni caawwan. Nama biraa galche namoota nama sadii naataaf taphii kan ol deemsise. Asliin jira. Meet asliin nama wajjin jiraami? Mee ilaali. Hin jiru iyyuu. Yoo galchite nama feemesii galchi. Akkana laa. Haasa'uu. Okay, WhatsApp na dubbisa. Namoonni biyya irraa dhufuu barbaadan dhiiras ta'e shamarran warroon dhiirotaallee guyyaa muraasa keessa dhuftan kan kaampaanii feetan kaampaanii marra dhuftanii kaampaanii maseentan hojii keessan waraqaan keessan achitti isin irraa hojjetama. Ijoollee shamarranillee qaxxitamu madaamii bira dhuftu. Madaamii riippoortii Haroo fidaa jirtaa ijoollee shamarranii. Haarawwan fidu. 100% keessa 5% ol hin fidu. Sanuu nama obsa qabu fidu. Nama ji'a takka yookaan ji'a Warri takka. Suudii, Bahareen, Suudii, Bahareen, Beeruut, Joordaan maalii deemtan dammoo gara na koottaa. Warri Dubaay ammoo garas. Warri maalii deemtan jedhu? Bahareen, Beeruut, Joordaan. Saree uummanni hin jiran amma. Maal jette qoyi diinkuye? Uummanni hin jiran hedhe katabatu. Meetireen jiru. Innaa Dubbisi. Badala feetii akkasiin jedha anillee ni akkuma sitti hime sani ta'a. Dubbiin akkasuma. Akkanumatti taphannaa, akkanumatti taphannaa. Iskibiirtoon kun kan maaliiti lubbuu? Isinitti erguu? Akkamitti isinitti ergama? Geemii hin beeku bara akka ergama. Abi ergee jira. Qabee akkasitti. Ani hin beeku bakka ergataniini. Aha, akkana wal jala nama daddabarsaa? Maashaallah tabaarakallah. Gadheen beekaa guddiftee bar. Eeban diqqoo ture. No, isiitu isii galche waan ta'eefi bar. Abdii waan jedhu riskii Siif jedhee dhufa Dubaayii anaaf jettee maal? Riskii tan irraa na qabee naa gaafadhu jedhan. Durba moo? Durba? Dhiira dhiira dhiirri. Jaartii raazuu turteemi durii biiftuu. Jaartii raaznaanii turteemi isin. Wayne razi. Tum. Ay, raaz isin hoo Wayne razi. Wal fakkaatanii yoo anchi. Istoor godhataa. Razinaan jaarsa biiftuuti bar. Jaarsa Biiftuuti biiftuun ta torbaanii turtee bar. Nama akka razinaanii ani. Ana ila ana tokkoffaa ka ture jaartiin raznaanii dura tokkoffaa ana biiftuun koo booda dhufte. Piroofaayilii wal kaannee miidiyaa kanarra uummata maraachinee uummata maraachinee piroofaayilii wal kaannee koomentii keenya iskiriinshuutii godhanii maatii waliitiin nu erganii. Tap tap godhaa guys. Uy, nama 55tu jira. Tap tap godhaa minim tap tap illee. Nama 400n si caala jechuudha. Giiftora gubbaallee qabadhaa. Eeba lama Guys. qabdaa? Eh? Giiftara qabdaa? Giifteera gubbaa qaqabaa guys. Giifteera illee qabadhaa. Guys, tap tap copy link share. Ani injifachuu qaba ishee family. Doktorri injifachuu qaba. Wala adamna, okay? Guys, tap tap godhaa. Tap tap Waan Itoophiyaa irraa isin fidu. Hin dagatinaa kana. Ijoolleen tumuluun isin hin hawwataa toona malee. Kottaa ana bira qaba. Ijoolleen dhiiraa isaan isitu sin hawwata. Diinkuye. Kottaa hundi keessan. Fati. Yes. Ofumaaf ofii sixootaa ofii kennus yookiin akkasin nammoo Tap tap godhaa guys. Sixootaa ofumaaf ofii kennu. Ni kennama ofii ofii.